Bulchiinsi nageenyanii Turkii odeeffannoo dhaabbilee mootummaa 27 fi dhuunfaa 37 irratti sakkatteensa saaxilumummaa nageenya saayibarii toora marsariitii irratti bu'uuraalee misoomanii Turkii moosaajiiwwan garaagaraa hojumaataa fi humna namaa irratti adeemsiseen hojumaata 340 kanneen haliillaa saayibariif ulaa banuu danda'an adda baasuusaa miidiyaaleef ibsa kenneen beekseera. Daayireektara olaanaan bulchiinsa neetoorkii odeeffannoo obbo Solomon Sokaa ibsa miidiyaaleef kennaniin qaawwii haa jiraatus malee hojii raayyaa saayibariin hojjetameen yoottan jaan darbanitti yaaliin haliillaa saayibarii dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa irratti aggaamame 91 fashaleessuun kan danda'ame ta'uu eeraniiru. Baasaalefnoo menfaqa miti bahagaraachin 2145 የሳይበር ጥቃቶች የወጣን ጃንደርበንት ያሊወን አለላ ሳይበሪ 2145 ከራወተመን የሮተው ከነከሳ 2145 ገሊፊ ዴቢንከነሜራ ዮካን ፈሸላይራ ኩኒስ ዲቤንታ ሰገልተሚ ተቆጥቋሻን ዴቢንትከነሜራ ጀቹዳ Bankonni dhaabbileen faayinaansii dhaabbileen barnoota olaanoo miidiyaalee fi biiroolee naannolee har'as kanneen yaaliiwwan haliillaan saayibarii irratti fuulleffate ta'u obbo Solomon himanii abjuun isaan dhaabbilee nageenya irratti qabanis hin milkoofne jedhaniiru. Dahinnet taqwaamaat laayi tukuret adragoo xiqqaat biyaadarsu. Dhaabbilee nageenyaa irratti xiyyeeffannoo taasifachuun osoo miidhaa dhaqqabsiisanii faayidaan isaan gama dinagdeen hawaasummaa fi siyaasaan argatan olaanaadha. Kaayyoon isaaniis. Dhaabbilee biyya eegan dha'uun faayidaa olaanaa qaba kan jedhudha. Akkuma durii sana dhaabbanni of eeguu hin dandeenye biyya eeguu hin danda'u kan jedhu akka isaan yaadaa turan nutis ilaalaa turre garuu homaa hin milkoofneef. Haliillaa saayibariin dhaqqabuu danda'u ittisuuf hojiilee hojjetaman keessaa to'annoon meeshaalee quunnamtii odeeffannoo fi odeeffannoo dhabamsiisuuf hojjetamu isa tokkodha kan jedhan daayireektirichi teeknooloojiiwwan gara biyyaatti galchuuf gaafataman keessaas kanneen nageenya biyyaa irratti dhiibbaa olaanaa qaban orkamuus kaasaniiru. ሁለት ሺህ 158 የተለያዩ አይነት ቴክኖሎጂዎች መካከል ቴክኖሎጂውን ገራገራ በየገልፈሙፍ ጋፈተመን 2015 ሸንተሚሰደከሳ ካንኔን 2079 ሶዳነ ገኛ ዋንታኒፍ ገረብየከሳ አከይንገለፊ ዴ dhabamsiifaman taasifameera. Hojii sakattoo duraa geggeeffameen miidhaa haliillaa saayibariin dhufuu danda'u ittisuun kasaaraa biyyarra dhaqqabuuf ture qolachuun kan danda'ame ta'us obbo Solomon kaasaniiru. የሳይበር ጥቃቶቹ ሊያደርሱ የሚችሉት የገንዘብ ኪሳራ 15 ቢሊዮን የኢትዮጵያ ብር አለላን ሳይበሪ ኦሶዳቀባኒ ጅራታኒ ከሳራ ብሪ ቢሊዮን 15 ቢያራን ገው ደንዳቱሬ ሆጂ ኦጀተመን ብሪ አንገከና አምቢሱን ደንዳሜራ ከናይሞ ቆራኖን ግገፈመ ኢፈትኒ ሙልሳ ከናይሞ አከንጂፈኖ ጉዳት ፍደቹን ኒደንዳማ ከሳራ አንገከና ወለካ ወጋከ ሰቲ ገውፍ ቱሬስ አምቢዝኔራ ያሊን ሀሌላ ሳይበሪ ከምብረከናስ ከምብረደርቤ ይሮወል ፈካቱን ወይታ መዳለሙ ገዲቡሳ ኦቦ ሰለሞን ካሰኒ ካሙሌ ድምላሉስ ሀሌላ ሳይበሪ ኢትሱ ከሰቲ ቆደሳኒ ጉማቹ አከቀበን አመኒሩም